Bayruutti hin dhiisin. Shanyii namni fidee asin facaasu. Haramaaya fi Awwadaa hin facaasu. Bayruutti hin dhiisin shanyii kasii. Facaasutti illee hin dhiisin. Diin keessan tiisaa, diin ummataa tiisaa, kabajaa ummataa tiisaa. Konfoleessi gandatti akkan argame. Dubar dubri haa heerumu. Gatiin qaalessin heerumsiis. Fuusis. Wa ankihul ayaamaa minkum والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله. Dargaggeessa konfoleessa fuusisa. Dubartii kophaa teessus heerumsiisa. Akkana jee Rabbiin. Yoo miskiinallee tan anaa duroomsa isin waluma kennaa jedhe. Maaliif ni beeyta? Badiin ummata takkaa fi diigamni ummata takkaa jaartii intala jaarsa malee teessu, gurbaa jaartii malee taa'u, burqaan fasaadaa achirraa bayatu. Maaliif ustan? Wallee isin namni kun konfoleessaa sheekh akka jirutti. Mataa konfoleessi cal jee bar. Maaliif cal jettan? Bakki rakkoon ummata tokkoo irraa burqitu, badiin naamusaa fi adaba ummata tokkoo intala heeruma malee teessu, gurbaa fuudha malee taa'u. Katabinaa siima kana. Allahu Akbar. Akka duriin seenaa, zamanni akka durii miidhu. Gowwaan ta'inaa waan duriin hin wallisin. Zamanni kutee jira baabaa kiyya. Intalti tiyya nama nagayaati, mucaan kiyya nama nagayaati. Ee nama nagayaati. Ee nama nagayaati miskiin. Nagaya kam? Nagaya kamirraa haasoyi? Badiin odoo alan seenin mana nu seente. Mana keenya keessa jirti. Dilli internet kun maal fidee dhufe? Hajjii fi umraadha. Hajjii umra fidee dhufe. Ee miskiina wallah. Abbaan yoo hangana wallaale, haati hangana wallaaltu hin horin. Hin horin, waan ormi liqimsu san liqimsii dhiisi firra. Nasiima. Wanni balaa dachii gatortuuf hin jiru. Yoo ammoo mudhii tee jabeessitee wal gargaarree dargaggeessaa fi shamarran keenya qabannee balaa tana keessa ce'uu danda'uu qabna. Akkana akkin jechuu deemu ani. Akkana akkin isin jechuu deemu. Magaalaa tana hujiin isiidha. Magaalaa tanas ta'ee tatti aantus ta'ee Harargee tana asirraan karaa ol deemnu kana Qobboon, Baroodaan, Kaarramilleen hunda ta'ee hujiin hojjetamtu. Hujiin rizqiidha. Qaceelloo na dhaggeeffadhu. Namni as gadu kun darasaa jira, amma isinitti naasa'u jira. Tanaaf hin fuula gamana deebi. Gamana dubartii jira, fixadheetiin jira sana. Isin amma namuma dhiiratiimi? Dhiira? Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa beey'un an zikrillah. Rijaalun sadaquu maa caahadullaha alayh. Amma isin dhiira moo dhiira saalaati? Dhiirumaami? Dhiira jaakeetaa fi kootaati moo dhiira dhugaati? Dhiirri jaakeetaa fi koota yoo ta'e jarri uffatee jira. Waan silaa ati kaayattu hunda kaayata, ati dhiira tami? Dhiira Rabbiin jee, rijaaluun laa tulhiihim tijaaratun walaa beey'un an zikrillaahi wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaat yakhaafuuna yawman tataqallabu fiihi alquluub wal absaar. Magaalaan teenya tun hujiin rizqiidhaa ta magarriisa wajji wal qabattu tun, magarriisa ni beeyta? Maqaan himuu dide, nama hedduu nu dhaggeeffata. Magarriisa beeyte? Ee moo ee? Maaliin maal? Ee miskiina wallaahi. Hujii waan magarriisaa san ni beeytanii mi? Hujiin kun hujii gaddaafaatii beeku. Qoonqoo haanuma qabaatu malee qoonqoo iimaanaa akkamiji dhiiraa fi dubartiin waliin laaqamtee hojjetti waan kana. Qaceelloo laala. Ha gurguru yoo dubartii ta'e, ha bitu, ha marsee bakka san akka waraabessa raqa argetti goolii ootti hidhee irra dhaabbatu eenyu? Eenyu moo? Haalli sun amma qoonqumaan nu ussiise malee shari'atti ni hayyamama. Anama waan isinii himu. Akka gaariitti of eeggannaa nu barbaachisa. Anama dubartiin sun gurgurtee biddeena hin nyaatin hin ji'utu. Haa agabuu bultuu je'uu hin danda'u. Afaan illee na je'uu hin danda'u. Ammoo adabni jiraatu qaba. Naamusni jiraatu qaba. Wajaa'atu ihdaahumaa tamshii ala istihyaa'in. Qaalat inna abii yad'uuk liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Kabajaa dubartiin kabajaa qabaatu qabdi. Kabajaan gurgurtee kabajaan fudhatuu qabdi. Xiyyeeffannaan sii waanuma gurgurtuu fi waan fudhattu san satrii islaamatii fi kabajaa sii eeggattee waqulna maal jedhiin walaa takhda'na bilqawli fayaxma'a alladhii fi qalbihi maradun namni suusin olii gad ooftu kun hundi fi qalbihi maradun katabinaa siimaa warra dubartiitti tuqame jechuudha akkana jechuun ma'anaan maraduniin sun bar dhukkubaamii bar dhukkuba jaalala dubartiitti tuqame jechuudha. Namni irra hedduun isaa dhukkubsataadha. Sagalee dubartii hoggaa arge akka nama tirikni tuqetti coraansaa shir waliin jaala. Allahu Akbar. Kana katti gurgurru, kana kan raabinnu, kanatti dubri kiyya gurguraa jira, kana jaartiin tiyya gurguraa jirti. Maraataa kana. Izan dubartiin kabajaa qabaatu qabdi. Naamusa uf eeguu barbaachisa. Haga dandahametti adda qorrifannee binnee gurguruu danda'uu qabna. Sheekkotiinis akkanuma qaaman jaalattanii lash jettanii haalli jiru nu injifate jettanii hin usinaa jalaa bahuu hin dandeessan. Haala jiru ni sirreessan malee jalaa galanii. Sirreessuun walaa takhda'na bilqawli fayaxma'a alladhii fi qalbihi maradun qaraati moo qaraatiimi. Wajaa'atu ihdaahumaa tamshii ala istihyaa'in Gaafa nabi Muusaan dubra lama dhufe takka zigaalaa qaanfataa nabi Muusaa dhuftee jedhe. Amma ijoolleen tun qaanyii san yoo gaafatan ni beeyti? Hin beeytu. Namni akkana huccuma qaamarra jiru tanaatu dubartii teenya hanqattee akkana godhaa akkasi dhiira bira dabraa turan anaaf beekaa na gaafadhu. Isin beekuu hin dandeessan darasallee hin beeytu amma dhalatte tun. Amma kabajaan sun jirti. Eenyu kana ka deebisuu qabu hawaasa keessatti? Darajaa duratti sheekkotiin, manguddoo biyyaati, dargaggeessi, shamarran kanaaf deebisuu danda'a. Yoo kanan eeyne oda jirru waalaa millati rasuulillah. Kana insha Allahu ta'ala Rabbii guyyaa har'aa kana guyyaa barakaa nu haa taasisu. Biyya jirrullee beekuu barbaachisna biyyi jirru biyya ilmiiti. Oromiyaan guutuun asirraa waa eeggatti yoo jedhan ni mala kataminaas. Hin beektu. Hin agarree. Hin agarree bar namni waan argin waan komatan hin qabu beeku. Biyyi Oromiyaanuu diiniif eeggattu yoo ofii zeeroo taate ni tola. Akkasi beeku. Maaddaa haraashii ganda aanaa haramaayaa tokko tokkotti hula hulatti sheeyyaqiin bira dhaqii ilaali sheeyyaqiin sheeyyaqiin hin jiru har'a. Deemaa sheeyyaqiin gaafadha akkatti maaddaa haraashii qaraaysan. Yookaan wallaahi wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum thumma laa yakuunu yoo sheekkotaa fi warri da'awaa godhu ka aanaa haramaayaa jiru katabi guyyaa har'aatiin asirraa sii lallaba. Waan an jee kana yoo hin sirreessine rabbiin cawwaaqa fi wallagga isin fe'ee warra biroo fidatu. Guyyaa har'aa wajji seenaa wajji katabadhu galtee na komattus irra itti oofi waan komatte fufi itti. Ani immoo tanatti hin amana. Wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum thumma laa yakuunu dhiira fidata rabbiin. Ni godaantan abshiir ni godaantan. Isin godaansa. Qatabilaas. Ama tokko immoo wanni yeroo isinii kenne duuba. Ama tokko. Ama tokko. Dhagayaa har'a irraa kaasaa. Kuni labsiidha. Haadhaa iidaanuun. Labsii labsaa jira. Waan si ajaa'ibsiisu irraa. Ama tokko isinii kenna duuba. Ama tokkotti yoo sirreessuu baattan ani hin beeku. Ani hin beeku. Katabadhaa. An maaltu na afaan fidee hin beeku waan kana. Inni iyyanne illee beeka. Du'u irra wayya wallaah. Ani akkan itti amanutti aqiidaa tiyyatti du'u irra wayya. Namni dilli kun aanaa haramayaa keessa odoo jiru hanqinni amantii dhufurra shari'aa dhoorke malee bishaan haramayaa kun waa hedduu dalagaa beeka. Gad deemanii itti utaalullee ni taata. Wallaahi lammiin tiyya dura akkana jette. Wallaahi akka kee kanarra bishaan qoriitti du'uu irra wayya jedhan. Wallah baxnul ardi, baxnul ardi khayrun min zaahirihaa jedhan ulamaa'iin hogga dubbiin walin badde. Wallaahi, baxnul ardi khayrun min zaahirihaa jedhan. Wallah, duyda dachii kanarra miilan deemurra jala galuu irra gaarii jedhan. Amma walii gallee, irbu moo irbuumi? Maa ustan? Jarri ni usee bara. Yoo ustan amma ni baatan seetanii bara. Aqliin, aqliin bara, aqliin akkuma jejjira. An guyyaa sanuun dubbanne jechuufi moo an guyyaa sanuun hin usee moo si baasaa? Kun irbu moo irbuumi? Aanaa Haramaayaa kun aanaa diiniiti. Katabi an xarafarraa xarafa deemee bar isinumaa mataa dhaabee as taa'u jiran fakkaata malee. Roga afran hunda, asiinis xarafa, asiin karaan harroo sun garamisa, asiinis kutee beekeen bar haga oofee oofee bar gobeellee facaatuu fi maal jettanii achis gahee beek. Waan manaama haasa'u sitti hin fakkaatin jechuun hin jiru. Aanaan Haramaayaa kun fashale jechuun diin fashale jechuun akkasuma akka dabalu. Amantiin Islaamaa fashalte jechuudha. Dilli ulamaa fi darasaa kun yoo lakkaawan amma Itoophiyaa Oromiyaa keessa as jiran. Rabbiin nu heddummeesse, akkasuma waliin nu haa dhaabu. Aboo, Rabbi uumaa nurra haa deemu jaana. Uumaan taqaamaa tun uumamte, uumaa niyyaa fi hamilee Rabbi nurra haa deebu. Rabbi nurra haa deebu. Chaarjii memory sahaabaa keessa kaayessa Rabbi nu keessa. Amma walii galleemi? Irbuumi? An ummata kanan komadhu bee. Ummata kana waan hin beeku. An hawaasa kanan komadhu. Sii galee? Ani eenyuun komadhu? Namuu qubamee ufuma qaba, anatti hin qabina. Egaa an ufi qabe, isa rakkoo qabu hin jiina, ufi qabaa namuuf. Walii gallee? Assalaamu alaikum. Sheekha, takka nu dhaabe jenna, wanni tokko na jedha. Maal jedha? Dhaamsi sheekaa qillotti barbaanna jedha. ثم أتى النساء jechuudha. فذكرهن ووعظ haa ta'u insha Allah. Maal dhagayaan jirtanii waan an dubbachaa jiru? Ta amma asii dubbadhe hin dhageenye. Isin amantii tanarraa roga jabaa, roga jabaa, dhiirarra jabaa qabdan. Isin faarsuufiimi ani way takkaa qaariyaa naa baaftanii? Anaaf hin baafne bar, darasoota birootiif baaftan malee akkana wakkanaafi. Ammoo kanuma isaanii baaftan kanaatu kiyya. Duruma gaafa fajrii Islaamarraa kaasee, gaafa dura fajriin Islaamaa baheerraa kaasee, takkaa dubartiin Islaamaa amantii jalaan hafne. Namni gahee guddaa bakka kana qabu isinitu. Namni naamusa amantii magaalarra tiksuu danda'u isin. Amma namni isin laale, dubartiin tun biyya Itoophiyaati waan jiru beeki. Hijaabni keessan kun biyya Su'uudii fakkaata. Amma Su'uudii irraa isintu jaboo beek. Su'uudii namtichi diiguu eegale, isintu irra jaboodhatu. Hadaraa, diinirra naa jabaadhaa. Dubra diinirra naa guddisaa, dhiira diinirra guddisa. Haati dhiiraa, haati sheekaa, haati pirezidaantii, haati xaqlaayi ministeer isinii bar. Ni beeytaniifi ijoolluma isin harma luusiftantu sheeka ta'ee tattaa'u jira, nama birootiin. Jabaadhaa. Ijoolleellee jabeessa, abbaa manallee akka malee jidduu jabeessa, diin qabadhaa. Rabbiin lifaatii umrii laffaatan tan Rabbi lafa isinirraa haa kaa'u. Aamin jettanii? Hedduu ifaajjan, hedduu laffaatan. Rabbi gahee ganaa xoorataa isinii haa godhu. Rizqii manatti isinii haa fidu. Rizqii mana isinii haa fidu. Diin duraanuu isinumaa harkaa qaba. Rabbi isin haa gargaaru. Rabbi ganda isinii haa seensisu. Manas isinii haa seensisu. Nagaya isin haa taasisu. Assalaamu alaikum wa rahmatullah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. Gammaddanii? الله أكبر، ما شاء الله. Gareen sheekaatis akkanumatti addatti goonan har'a salaanni jamiidha. Salaanni jamiidha. Munashiidonni Oromiyaa qaalii amma dura wayi isin garsiifne. Jidduudhaan Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Sagantaan eegalee waliin bu'e. Inshallah nama qaalii jaalatamaa isin beektan kan moorii saafaan namni gadi hiiqsan isin dhiyeessuu deema. Nuti osoo walii waltan. Isin akkami? Dhaabbattanii moo? Dhaabbattanii moo? Ee jettanii barisin. Nama meeqa sanuu bakka takka dhiyeessuu deemta beektaa? Nama lama dhiyeessuu deemta beek. Namaan dhiyeessuu deemu ni beektaa? Hayyee. Dura mee nama 20 barbaada. Isa kana naa dhiyeessuudhaaf nama 20. Hayyee. Namni xiqqeessaa qarshii 2000 alla. Magaalaa Haramaatti namni irra tajaajila. Hayyee. Nama 20 dafee Sheekh biyya dhugaa keetii. Amma waan ijoo. Akka jeesheenii. Siin dubbate. Yaa Rabbi siin dubbate. Ni jirtanii? Maali sagalee السلام kana? عليكم ورحمة الله وبركاته. Isaafi? Isumamma. Gattee isin. Obboleessi keenya Sheekh Abdul asumatti haa dhiyaatu amma sana tafadhal mashkuura wa maajuura jiraatu gama keenya darbu. Ee ee ee. Meen jaallattoonni Sheekh Abdul harkaan ni mirkaneessa. Allahu Akbar! Isuma jedha. Sheekh Sheekh Amiin isuma dheessa. Sheekh Amiin isuma dheessa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Maallaqa gaafattee jedhan. الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warri Haramaayaa kun mee kana chiqi hiqi mee hiqi waa waraabdaa mi hiqi mee balaa sirraa haa qabu maal waraabdaa wanta wanni waraabdee bakka hin arganne. Warri Haramaayaa kanu nuti Dirree Dhawaarraa warri Haramaayaa tujjaara maallaqa qaban jenneeti waa kaartoona gurguddaa sijaaraa sanfaa addi as hin jiru jennee Dirree Dhawaatiif finnee dhufne ana wa Najjaash wa Shee Mikaa'el hundinuu warri Haramaayaa arra balaa isinif bu'ee maammoo maal akka taatan namaan galuu rabbi isin haa sattaru. Gandana maal taatan? Assalaamu alaikum. Darasaan duraanuu warra ilmiiti waan gaafatan waan qabdu biitii waan jirtu. Moo orma kanarraa orma kanaa maallaqa qaba? Kunis sheekani warra affeeramee dhufe. Warri biyyaan jirumi? Olita as keessa moo? Warra Haramaayaa maal taate? Haroomayaa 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 hin jiru. Forre'ee rabbi naa nyaachisu hin jiru. Dhagayaa dhugaan isinitti hima. Har'a warri Haramaayaa maal akka taatan namaan galu. Sheeyni iyyee iyyee lallabee lallabee maallaqa dhabee firraa gad taa'ee nama lama moo sadii qofa. Sarruu kiyya malee tokko ammaa sayaajii eenyu jettan? Isaan lamaan malee eenyu jira? Sarruu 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 galata rabbiiti kaanu godhe gootaane akka wal agarru. Akka wal agarru akka wal agarru sarruu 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 sarruun kiyyanuma jira rabbi haa barakeessu. Sarruun shantamii dajoonni feetaa taatu. Dhagaye ammas hin dubbatu wanni keessan kun hin dhagamu isa. Sarruun ammas maal shantamiin idee jee. 50,000 itti ide'ee jee biyya tan biitti tun tasarruuti Allahu akbar. Sarruun 150,000 50,000 kanne jechuudha. Amma biyyi tun teessani moo tasarruuti? Tasarruuti. Mee kuta ka sarruuji? Sarruu. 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 Sarruu rabbitti haa kennu. Maaggata duniyaa rabbitti haa deebisu. Aboo rabbitti haa deebisu. Bakka irraa baase dacha dachaan rabbi haa ida'uuf. Dacha dachaan rabbi haa ida'uuf. Eenyu kaanis ammaas eenyu jettan obboleessa keenya amanisan. Umar Umar Salamoon. Umar Salamoon fa osoo Muhammad taa'u Umar Salamoon dhufee qarshii 100,000 kanne jechuudha. Haaji Aliyyi Musaa qarshii 20,000 jaa kun. Haaji Aliyyi Mus aaree nama kanaa kana kunu nama kanaa kana feene nama raqataa uun feenu nuti nama uummata akka sossoone nama ganda namni kana aaree ol afaa ka'e wayya uuma fedheefuu yoo ta'e walaa fedhi baaxiliifis haa ta'u haqaafis haa ta'u namni ka'u bakka jechuu wayya. Umar kana rabbi haa milkeessu. Rabbi isaa milkeessu. Rabbi isaa milkeessu. Annashiidaan ja'u fixadhe hanganumaan ja'a warri haaramayaa maallaqa hin qabu oduun teessan addunyaa kuttee rabbi isin asattaru. Mana sheekaa majliisa akkana banaa jiru kana warri haramayaa caluma jettanii yoo tatteessan joollee tanaan maallaqa qaboo jettan joolleen ilmii fas tatteessii maallaqa hin qabdu miskiina yookaan darasuma tana eebbifna darasaa rabbi isinitti haa kennu darasaa isinii waa kennaa rabbi isinitti haa kennu hogguu isinii kenna ni kennitanii ni kennite dhugumaa ni kennitanii yoo rabbi edene isinii kenne ni jaartanii mana kana boru ni jaartanii rabbi isinitti haa kennu rabbi isinitti haa kennu rabbi isinitti haa kennu dhiyoo tanaa 100,000 kannen jedhanii isinitti haa bal'atu boo isini gataanaqu iimaanaa ilmi duniyaa isinitti haa kennu rabbi isin haa milkeessu warri haramayaa hin jiruumi aduu waan nu fixxuuf hin qabdu adda gallaa warri haramayaa duraanuu gaman wanni takka jiru najjaash waan aduu battuus ilaala waan qopheeffattee dhuute arrumaa rabbi.